Waatu jira lammii koo daamsan qabay koomoo koona dhaqqabay garaa koo taarii qabatu kaniina kaasanii madaa koo bara dhibbaa lubbuun barataa meeqaayi kan itti wareegamee hidhamee reebamee. Annuura Oromiyaa Finfinnee nu sarbanii akka waan abbaan qabneet akka waan gootan qabneet akka waan beekan qabneet Oromoo tuffatanii kunoo arrammoo sabbataan kunoo arrammoo sulultaan bu'uuraayyuu fi galaaniin nurraa fudhatanii. Seelaas maaltu jibbaa biyya dammaa faannanii har'as nu gurgurachuuf lagaa qoodanii. Seelaas maaltu jibbaa biyya dammaa faannanii nu gurgurachuuf. Oromoo qabiyya keessa jirtanii fi qabiyya ambaa jirtan cuftiniyyuu annagaan qabaa nagaa qabdu yaa ilmaan Oromoo yaa saba kiyya wanni nan isinii dhaamu gartee obboleeyyan keenya hagartee amata dhufaa dabraa dhumaa jiru kana qabilisummaan hin geenye afadhaa jaan maaliif hin gayin ummanni meeqatu odo bilisummaa eeguu dudda duniyarraa dabre dhalatte tanuma gartee ammaan tana gartee hajirtullee lafaa ka'uu qabdan. Namni irra guddisee nama biyya ambaa jiru miti warra biyya keessa jiru santu lafaa ka'uu qaba. Hogga ka biyya keessa jiru lafaa ka'e ummanni Oromolleen ka biyya keessa haala jirullee lafaa ka'a. Akkasumatti gartee obboleeyyan kiyyaa ha qotatulleen akaafaa keessan akaafadhaan qotatulleen ha mancaadhaan maxxaratulleen lafaa ka'a ha naggadatulleen lafaa ka'a wanni teessan hin jirtu. Kanniisa orraan taane. Ilmaan Oromoodha ha dhumaa gartee as ga'u kun hogga gartee ijoolleen barattoota lafaa haate ummanni gartee Oromoodha haadhotii fi abbootii fi obboleeyyan akkamitti taa'an obbodiyoon yoo seenan na gaafattiin beeytu akkamitti obboleeyyan ufiiti fi ilmaan ufii fixxe Mangistuu Hayilamaaraamuu nama meeqa dirratti facaasee biraa dabre kaan dallee godhatee biyya teenya irratti gartee ilmaan Oromoodha meeqa kaan miila irraa muranii haan ija bassanii sadaqa kadhattuu godhan Addis Ababaa fi Galamsoo fi gartee Ciroo keessatti illee hanga ilaa dirra dhawatti ilmaan Oromoodha ilaa umrii dallaya gartee diinati mangistiin deemu marti huun miila nurratti dhaqataa jira nuti namaa miti maa miila nurratti dhiqatan yaa saba kiyya yaa ilmaan Oromoo bilisummaa yoom dhalattii miti amumaa lafaa ka'a waan je'e tokko gaafa gartee Mangistuu Hayilamaaraam gartee maraateetu gaafa gartee 91 waan je'e way bilisummaa je'e nama dhiichisaa deemu garraan aboo maal je'e nama gaafate aboo Oromoon bilisoomteen dhageenye jeen hadurii maraatadhaati qajimaa nuuree haroo hajaan muka tokko jala galu aboo waan jetta dhugaan Oromoon bilisoomte jee arra way bilisummaa jee haadhatti ol deebi'ee wayaa duru maraatadhaa facaasee ala galu san haadharraa ol deebi'ee fudhatee arra wayaa keeyyatee way bilisummaa jechaadha magaalaa Galamsoo dhaqe. Gaafa kaan hiriyaan inni jaalatu du'e hoggaa inni gartee amma Galamsoo ga'ee Galamsoo irraa deebi'u hiriyaan inni jaalatu du'e hoggaa inni hiriyaan jaalatu du'e aboo abaluu du'e qabritti bayaa jennaani ka'ee qabrii dhaqe dhageessaa je'een hoggaa namicha miila gartee mataa qabrii kaanii miila malee humaa nafin yaa obboleessa kiyya gaafa gartee rakkoo keessatti nu biraa dabre yaa ilmaan Oromoodha Oromoon bilisoomtee bilisummaa ammaan tana akka dur gaafa gartee dargii keessatti oorruu maabaraa dalaga oorruu liqoowwan bar dalaga oorruu komitee dalagaa ja'anii gartee nu maraachanii odoo takkaa nuti hin gammadin dudda duniyarraa dabartan sun amma Oromoon bilisoomtee akka isin dur itti nu dhiiftan san hin jirru ja'iiti ati kadu'ee amma ati kaduute kun warra dursi dura dabre sanitti nu himii warra du'ee qabrii keessa jiru sanitti nu himii je'e maraatan himate duuba hamaraatee gaafa efa bilisummaan dhuftee ni fayyee ilaa zalaalam bilisummaan hin geenye afadha jechaan teessan tun
يا أمة أورمو وري ندرة ديموس اسم مالي تجرتن خبية خيسة جروس اسم مالي تجرتن جولن تيسن أخاوي نياتي أخاوي برنوتا ديم تخوب إيه ماله ميلا لفا ديم تبرت تاك ألما غرتين وان ألما أمبتا توليه ننكمني ولي الراحة أتيك ألما سانين كتبت أمو هاتي سن علم خيانا برته أران تنك دور مسكينة واللي أرى مسكين ما خسابي جتي هاتي أبدت توكيتش أوفيد أبد أكا خنيسة أرادا alatti faca'anii hoggaa gartee bilisummaa isaan gaafatan hogga isaan mirga ofii gaafatan as gara galtee obbodiyoon sun beenaa jettee akka sareedhaa ummanni tigreedhaa ummanni ufiifu dinnicha hillee lukkuusee tiinii gartee namni takkaa tiinii nyaatee guddate faan namni hindaaqqoo gartee hillee lukkuudhaa gartee dinnichaa hillee lukkuudhaa se namni duraan garaan isaanii duddatti maxxane gartee horii biyya teenyatii fi re'ee biyya teenyatii fi aannan biyya teenyatiin garaan isaanii irraa buqqa'ee arra namuu naggadate ilaa zalaalama akkamatti gartee obbodiyoo ergitee obbodiyoon tun sareedha akkamitti saree taate beenaa jesoo saruma jesoo jedhanii ilma ofiitiin gartee diina ofiitiin ofirraa dhoowwani isaan sareen ta'anii obbodiyoon akkamitti obboleessa ofii waraanti ilma ofii akkamitti waraanti garaaf jecha mangistuu hayilamaaraamuu dirratti isin facaaset isin biraa hute warra dur gartee mangistuun dallaa godhate san hundaa'u ammallee seenan isin gaafata yaa obbodiyo akkattiin haftu oromoon ni bilisoomti gaafa oromoon bilisoomte seenan isin gaafatuun oltuti saba keessaniin fixinaa ilma keessaniin waraanina itti garagalaa diina waraana amma haa geesse yarooni haga durii miti amma geesse yaroon obboleeyyan kiyya yaa ilmaan oromoo warri biyya keessa jirtan xiqqan jenne dhiiran jenne dubartin jenne dullachan jenne dullachilleen hanga qabdu gorsa kenniif waan qabdu saba hankeetiif gorsa kenniif atillee ammoo waraanuu dadhabdee bakka teessu loli bakka jirtanii lola habiyya addunyaa jirtanis lola habiyya keessa jirtanii lola durattuu gartee nuti oromoon gaafa bilisummaan beeyne sanuu ni lolle arra namni keenya xiqqaa guddaan baratee akkamitti lola dadhaba akkasitti gartee daanyan deemu gartee namni deemu kun hundi gartee biyya birarraa dhufee miila nutirratti dhiqataa ooluun kunilleen nutilleen nama mataa qabu tokko kaan harma irraa muran kaan harka irraa muran wanni itti harkaa muramnu maal wanni itti harmaa muramnu maal haatite kaan beekaa keenya ni ajjeesan wallaalaa keenya ni dhabamsiisan barataa keenyallee ni dhabamsiisan nuti oromoon hayyuu meeqa qabna barataa meeqa qabna gaarii meeqa qabna jeyna meeqa qabna jeyna keenya mara hawaayi beeka jedhan hunda dhabamsiisan si an waatu na dhibe warri gartee aaxee mililikii fi warri mililikii wajji nyaate sunu bakka inni jiru hin beeynu isaanuma sanii utahinna habilisummaan hin geenye jiru sun warri dur gartee mootummaa mi'eeffate sanuu taatu beekinna inuun beeynuyu namuma kanaawu odoon beeyne afaan oromoo dubbateef oromoo seena duraan dursee kanumaa ofirraa badu warri gartee dur mootummaa mi'eeffate sun eessa jira warri gartee gaafa hayila sillaasee wajji nyaate eessa jira ka mangistuu hayila maaraamiini wajji nyaates ka warra gartee dur nutin beeyni gaafa nutin dhalatinillee gartee mootummaa gartee beekaa keenya gartee qabaataa keenya lafarraa fixaadhaa gartee as gayan sun eessa jiranii mee dura sanillee ofirraa bara yaa ilmaan oromoodha haa lafaa yeroon ka'an geesse nama meeqatu odo bilisummaa dheebotuu dhiiraaf dubartiin lafarraa dabree jira obboleeyyan kiyya wanni dabarruuf hin jirtu wanni dabarruuf bilisummaa gaafanne malee nuti mirga keenya gaafanne malee mirga namaa dhaydheen gaafan maqalee dhaydheen gaafan bilisummaa gaafan biyya teenya gaafan oromiyaa teenya gaafan yaa sabahi haa lafa addunyalleen haanuu beeytu hin taa'inaa khabaratelleen barnoota keessaniin katabaa namuu bakka jirtanitti kataba ka iyyatanis iyya dabarsa ilmaan keenya kadhuman kunis garaanu guban ka harma itti murame kun warri adiin namni adiin adii fi gurraachilleen hin hoone harma haadhaa ka muran san sunuuta nama dhukkubsitu waan biraatii miti ka harma muran san ka harka muran san calanqotti ni dhabamsiisan harma muraa aanoletti ni dhabamsiisan wannumti harma nu muraniifu maal adiin harma hootet gurraachi harma hoode banii aadam marti harma hoode tasgay harma haadhaa hamuran san gartee hundinuu harmi haadhaa hamurame sun harma nama maraati sunuu madaan sunuu
tanama teessiftuu miti tanama raffiftuu miti ilmaan oromoo xiqqan jenne guddan jenne qa'aa lafa yoo wanni gartee garaana dhukkubsee akkasitti na lolchiisee na dubbisaa jiru obboleeyyan keenya bilisummaaf dheebotee gartee bilisummaan geesse nuti bilisoomne mirga keenya arganne jee dhiiran jenne dubartiin jenne gartee kadhumaa dabarsantu garaa qiyya na gube ammoo dhaamsinaan isinii dabarse sun gartee isin namuu xiqqaa guddaan fudhadhaadha ammoo mirgaan fuutanii bitaan gadi naqinaadha yaa saba kiyya gartee jajjabaadha dhaamsanan isinii erge kana fudhadha yoon ammoo andaballee hasinittillee hahaasa'ullee taatee dhiifama naa godha yaa saba kiyya yaa ilmaan oromoo nagayni kiyya haa onnee oromummarraan biqilee gaara bahee qilleensarraan isiniif haa ga'u ani dhaamsa kana isinii ergite ani habsaa haala caalaa hadii Laatiin gammoojjii osoo dubbatte qurxummiin galaanaa afaan baafatte lafee lammii koo awwaalcha dhabee soora bineensaa tahee abbaan lafaa dhabee lafasaa sooree alagaan irraa jiraata takkaa falatee lafasaa irratti kan siraan bulaa qonni hafeeti takkaa falatee lafasaa irratti hojjetee bulaa qonni hafeeti. Durgote kotara kutu arda hinyome tahe kadatu jiru dantabe hankate jirachu mati facase alati bakachu karanu bene